Guyyaa kana hunda na bashannansiisaa ooltee bashannanni silaa harkanii kanaatti tolaa akkamiin na dhiistee deemte? Galatoomee galata guddaa qabda. Ati ilillii futee siree ite. Ilillii futee siree ite. Ija na beeksitee gattaa'e siif hin Ilillii futee siree ite siin jeeban. Siif himuuf hin deemaa gattaa'e. Dafi naayim. Dafi. Dafi naayim. Dafi naayim yaa. Naayim dafi. Ani isinirraa inni garagalaati. Wal dubbisaa yaa illaan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee dhaabbadhu mee ni laata. Argeelee maal taate? Dhaabbadhu Yuusuf Abdutuma fakkaata. Waluma fakkaata laan akkanumaan siin jaa akkanumaan siin jaa. Manaas bareemi guyyaa biraatiin dhufaa. Taa'e. Yuusuf yoo jiran san ballama qabuutiin bara. Teetii fardiidha jee dhufeetiti. Taa'e taa'e. Laala kiriin deemaati na dhageessu ilmaati. Amanuu dadhabde. Na dhageessu ilmaati. Ay ililli. Sin na dhiistee hin deemtu akkamaan qalbii si Laa qabatee anatti jira. si deelatti jaafee anuu irratti jaalatu bira inni bulu. Dhiisteen deemini birma. Geelee! Way meena dhiise irra akkuma manaa bahee dhufe silaa agartee ajaa'iba duutaa siin jaa. Maal na jarjarsite waan maaliif akka muddamte silaa? Baay'ee turte iyyuu bara qaata fi kasee turre. Turee amma hanqumaa karaa kana deemu kaa karaa ni beektaami karaan hundi biiziidha bara. Arra bara waan ajaa'ibaa takkaasitti musee'ame. Guyyaan har'aa kun guyyaa turanitti hundarraa guyyaa addaati beekte. Hayyee Mucaa dhiyeenyi kana wal barannee tokkoon beekte beekte telefoonaan bira taa'ee numaatu itti haasa'u ture. Abdataa naan jette sanii. Ee bariisa sanii fuutee ma akka itti inni si dura si hin geenye si dura si yaame beekte. Anillee wayi takka argee beeka duraan wal dubbisuu turre malee takka ijaan agarree ni beektaami. Telefoonaa wajjin Sanii haasoftan. fi wajjumaan agarraa nama akka biyya kennite. Wajjumaan agarraa dura akka taskeettu daddafee akkas si Mee yaame. kayaa geelee. Inni duboo mana ni beekaa telefoonumaa wajjin haasa'aa turtan malee qaamaan waliin agarree waliin beeynuun jettanii. Ammaa bar fiduun ammaas gahuun dhabanii ammaan nama isa beeku bar nama beeku nama mana keenya beeku nama as fidu isaa godhee jira nama fidaa jira. Ani haameetanii siin jiru kaa osoo hin dhufneen duratti hiriyyaan bar wayii qabaaraa moo maal walii ilaaltii bakka. Eewa. An kanii sii hawwu laal. Laa ka deemu deemsa guutu, ka dhaabbatu dhaabbina guutu, ka bareedinni isaa akka qalbii nama fuudhu, ka qaama qabu. Kanuma dhalaan niyyaa isii keessa feetu, ka dhalaan hundi bara. Waan niyyaa isii keessa feetu jira bara. Sanuma si haa godhu siin jaan geeleeti jedha. Akkasii rabbi haa godhu kaa geelee bar nama na jaalatu nama na yaadu bar sumaan qaba bar. Yaa hiriyaa keenya dhageessi firma. Sanuma rabbi nu haa godhu gaa. Nuti illee kaamee tattarfannee ta'a. Qob jennee hina hiriyaa isaatiif illee nu laalu haa. Rabbiin nama akka ati jettee kana haa godhu geelee ijaaddamee waa hundaaf wajjumaan agarraa mana fuuqaan sa'aatiin isaan dhufan daqiiquma shanii hafee yoo guddatte. Kee tattarfadhu haa. Laal hei foxaa kana siraa jijjiiriti. Shaashaa jee kootu haa. Hei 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 hei. Kottu manni kana adda isii. Osoo sirratti na dhufe. An deema jirtu. Isa isa Isuma ta'uu qaban. Seenaa eenyu seenaa? Olma seeni jee. Oluma seeni oluma seeni. Seeni seeni kottu seeni. Ani isinirraa inni garagalaati. Wal dubbisaa yaa illaan. Kottu seeni taa'i abdataa taa'i kottu. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. salaam. Taa'i kottu taa'i. Eenyu akkanas jiru si hime. Ni beektaan isaati geelee isa? Eenyu baanta? Sumaan baana kaa ati Yuusufii miti. Mee dhaabbadhu mee ni laata. Ara geelee maal taate? Lakkee lakkee nama beektu miti yaa Yuusuf. Maal taate geelee? Yuusufii bara. Obboleessa kiyya lakkoo kiyya tokko jira maqaan isaa Yuusuf isa ta'uu dhabu an abdataadha. Ati abdataadha. Ayaan abdataa. Taa'i taa'i Ati maal maal taate isa barsiituu? Gaggattaa jee mee. Gattaa'i gattaa'i as gadi Nan beektu an abdataadha. Gattaa iyyuu abdataa gattaa. Taa abdataa. Abdataa. Namatti kennuun barbaanne haa lafa kaayan boodaan lafaa fuudha. Lafa kaaya. Taa abdataa. Abdataa. Yuusuf bar Yuusufin sisee bar Yuusuf. Lakkee ani Yuusufii miti obboleessa kiyya kana fakkaatu jira an abdataadha. Lakkoo kiyya inninis akkuma kiyyaatti uffata waluma fakkaanna walirraa muraadha. Si fakkaatte. Ati ammaa Yuusufii miti. An Yuusufii mi abdataadha. Abdataadha. Ee abdataa siin jedhu. Anaasee. Irran deddeebiin kaa'e. Sisee. Fuula keemaa dhaqashte gaqqaba kaabdata. Kanniif reemaan hin deemte kanniif kanniif. Keessummaadha takkaa mana kana dhufee ni qaanfataa dhiisne. Ni qaanfata. Irraa firadhu waan sii fide haya. Furadhu. Namti kennu. Kanniif kanniif abdata. Kanniif. Ililii bareedu dubartii fiduu beekta akkam? Akkasiini. Bara dubartii bareedduuf ooma bareedaa gaarii jeeti. Obboleessi kiyyaas Yusufis ni fidaa bara. Ati Yusuf beektaami? Ati isa geelee bar maal taate isa? Geelee maal taate? Mee as garagalii si Yusuf jira bar. Ati Yusuf kateettu kami Yusufin ati baantu ani Yusuf qaadhima wayituu qabnu an jettee Yusuf ati beektu wayiitti jira keessa fakkaatu. Bar qaadhimaa niin qaba bar wayiin siime qaadhimaa kiyya tokko jira. Akkatti himne akkatti qaadhimaa qabdu beeku bar maal taate isa? Bar ani suutumaan wal isin barsiisa jeetiin kanuma fakkaata kanuma akkatti muree isa achi kaa'e bar. Akkanuma nama akkatti tolchuma biraa achi kaa'e laa. Tolchaa ilma namaa. Abdataa fi wal beekan jechuu keeti? Abdataa wal fakkaatan jechuu keeti moo akkam isaa? Abdataa moo? Abdataan Yusufuma fakkaata. Yusuf abdatuma fakkaata. Waluma fakkaata laan akkanumaan siin ja'a akkanumaan siin ja'a akkanumaan siin ja'a. Abdataa wal fakkaata gartee kana booda na dura abdataa beekta? Abdataa moo? Yusufin beeka kanuma fakkaata. Yusuf abdataa. Yusuf naan hin jeeyin amma booda an abdataadha maqaan hin qabne narratti hin maxxansinii. Maqaa sirraan keenyee bara. Barsii fi obboleessa keetii walirraa muraadha. Maqaa sirraan keenya. Geereetii bara dubbiitti guddistee nama keessummaadha nama takkaa mana kana dhufee hin beeknetiiti nama takkaa ijaan argee nuti wayi takkaa nu argee beeka hin qaanfata haga waan inni fidee fi dhufaati haasofsiisi. Akkana jeeyin akka mee amma jettuun kana jeeyin tasgabbaayyaati mee jarjarteetti Lakki taa'i taa'i an guyyaa biraatiin dhufaati. Laa laa sii fideetiin dhufa akkamitti osoo waan takka. Nin deema guyyaa biraatiin deebi'aati. Maal taatee akkana jajjattare? Manaas bareemi guyyaa biraatiin dhufaa. Taa'i. Abdataa fi Yusuf wal fakkaatanii bara. Wal fakkaatanii? Akkamiin namni wal fakkaatu? Akkamitti ati kana hunda nama adda baasuu dadhabdeeti bara guyyaa takka nama agartee hoo gizee manaa guutuutti nama agartee hoo nama san ni beekta. Ati akkamiin nama wal fakkaatee akkamitti wal si fakkaatan kana hunda? Wal fakkaatan Abdataa fi Yusuf wal fakkaataa bara. Yusuf fi Abdataa wal fakkaataniiti. Geelee amma dura akka qaadhimaa hin qabne akka nama tokko nuun hin beekne natti himtee jirta bara. Akkamitti har'a dubbiin na dhibu jirti bara akkamitti qaadhimaa qabaachuu dandeesse duuba ati har'a? Lakkii akkasii miti bara. Ani hanqaan qaadhimaa gaarii nama gaarii kana fuudhu akkanumatti kabajjiin haasaa jee si himuu feene hogguma fuunii fi heerumni san dhufe na laallachuu dhufe jee si hima jeetiin taa'u jiraati. Egaa Abdataa fi Yusuf wal fakkaatan ka'a. Dubbiin nama wal fakkaate beekte amma laal Yusuf yoo jiin ballama qabaa bar kan hin dhufees. Wayin si hime Yusuf yoo jiin osoo ballama qabuutiin bar teetiin fardiidha jee dhufeetiti. Taa'i taa'i. Laala kiriin deemaati na dhageessitti maatii. Amanuu dadhabde. Na dhageessitti maatii. Ililli ililli fidi kaageelee ililli. Bar way dhiifama naa godhi yaa geeleetiyya. Maal ta'a? Dhiifama yoo dubbiin akkumaan akkasiin taate anaa isinii beeka isin lachuutu. Maal jechaa jirta sageelee maal taate? Nageetti nageetti Yusuf wajjin ballama qaba. A'uuzu billaahi min shayxaan rajiim kun zaahira moo manaa? Galaana eessumaana dhufte? Eessaa achi dheeyitee taa'u jirti? Yaa Rabbi har'uma na baasi. Mucoo bareedduu xiqqishoo sana harkadheen mee isiin na dhufte. Yaa Rabbi har'uma na baasi hafeeti har'a. Yusuf? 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 Oh. Yusuf? Maal jette san? Yusuf? Har'a maal inni maraatte? Jechuun kiyya. Jeeqimmee xiqqoo. Mataan kun sanuma dhukkuba. Wayin dalaguu barbaada garuu. Ati obboleessa ni qabdaa isaa? Maal taate magartuu har'a? Manaan jirtaa? Jechuun obboleessa ni qabdaa. Mucaa tokkoon bar karaa irratti harkee bar kanuma si fakkaatu. Uffataas akkuma kiyyaa kana uffatee deema. Uffata? Akkana gabbaa taate gisee gabbaa. Ani yeroo hedduu akkatti deeme. Inni noo kanuma qaba. Qaamni isaatis akkuma kiyyaa kana. Sitti hin fakkaatin kaa gisee gisee namni akkamiin wal fakkaata biyya takka keessatti. Hayi dubbiin tun akkam isaa? Bargaa namni wal fakkaatu kun bikka fagoo fagootti gartee qoba qoba jiraata. Nama torbaaf wal fakkaata jaan addunyaa tanarratti. Torban biyya akkanaa dhiyoo tana keessa hin jiran garuu obboleessa immoo ni qaba tokko kana fakkaatu lakkoo. Kanuma si fakkaatu. Lakkoon kiyya. Mataanis, gurrinis, funyaanis, afaanis hundi bakka hundaan kan wal fakkaatu. Saati qaraatii ni dhiiste dhiyoo tana. Mee dura dubbii sannaa deebisa kafartitti hin jiraa barka. Taqaraatitti deebinaati. Amma dalagatti hin jiraa silaa na dhiiste natti tolaa. Meetti deebinaanis bar dalagaa addaatitti hin jiraa barka. Maraattuudhaa saati. Maraatoo mina hin qabu. Maraadheetiin dhufe. Kanuma akka keetii karaa bakka itti argatti argee dhufe. Dhiisi naa deebisi mee naa deebisi. Hin taphatiin kaasaa magartu maal taate? Taphni eessa jira? An taphachuutti hin jiru bar. Yusuf obboleessa Abdataa jaan qabdaati. Bariyaa Abdataan san lakkoo kiyya. Eessatti agarte Abdataan moo? Inni gaa xiqqoo narra qallaa fakkaataa bara akka kiyyaatti akkana gabbataa si miti. Hayi sirra qallaadha xiqqoo. Narra qalla xiqqoo. Eessatti agarte ati immoo isa sila? Hayi ati amma inni sirra qallaadha jechuudha. Bar narra qallaadha xiqqoon siin jee. Hayi ati amma sirra qallaadha jechuudha. Tarmeeqaan itti deddeebi'a gaasa. Obboleessi sirra xiqqaadha ati amma Magartu maal taate? Gattaa mee ija na dhooyte maal Ija miti ganaa lubbuu isa keessaa baasa. Ati eessa dhayite irra? Gattaa mee siif inni maa gattaa? Doonaan ati ilillii futee eessa dhayite? Ilillii futee eessa dhayite? Ija na beeksite gattaa siif inni. Ilillii futee eessa dhayite siin jee bara? Siif himuuf hin deemaa gattaa. Dafi naayim dafi naayim dafi naayim yaa naayim dafi. Ni magartuuti. Bar reefu gizee achitti na agarte san anuma Yusufuma akka gartee taphni na harkatti hin banne jeetiin atis nama biraa Abdataa sitti fakkeesse. Dubbiin tun naaf hin galle maal jechuu keeti naan galle bara sitti fakkeesse maali? Magartuu siif galaa na dhageeffadhu mee gaafa duraatii warri keenyaa fi warri si maatii keenya lamaan jidduu rakkina guddaatu jira. Duba kana keessa maaltu naqe? Maaltu dubbii kana keessa naqeree? Dubbii wanni kana keessa naqe bar naafaanitti hin qabin himee na dhageeffadhu haa. Rakkina guddaa warra keenya lamaan keessa jira. Obboleessa kiyya hedduu miidhaan. Anis gartee miidhaa obboleessa kiyyaa san obsuu hin dandeenye. Kanaafuu anis dirqama warra sanirraa kafalachuudhaaf karaa mucoo isaaniitiin dhufe jaalala fakkeesseetiin isis seenee waan isaan nu godhan san gumaa obboleessa kiyyaatiis isiirraa hin baasuudhaaf gama isiitiin dhufe. Kana keessa ililliin fideefii dhufe san ilillii sitti hin fakkaatiin haa diimaattu malee ilillii dhiigaati dhiiga obboleessa kiyyaa. Akka gartee taphni kiyya na jalaan banneefin atillee bikka sanitti Abdataa sitti fakkeesse malee kanuma wanni jira wanni takka hin jiru waan biraa nan shakkinati. Akkanaa dubbiin? Duba ati ammaan tana ani hiriyaati akkanatti si miidhuu ani sitti hin dhiisame? Na dhiista magartuu akkaataan itti na dhiistu yoo gartee isaa wajjiniin jiraadha jettee fuula duraaf jaalala kanaa qabaattu taate na dhiifta. Kana bichaa miti na dhiisuu bichaa miti na cinaa dhaabbatteetu na gargaarta. Gumaan obboleessa kiyyaa gartee akka gumaa keetiiti. Maaliif an na wajji jiraachuuf rakkina kiyya hunda na wajjiin gartee rakkoon keessa jiru na wajjiin bahuu qabdaatiis. Kun dirqama naaf sirrallee jiru. Magartuu tana sammuu teetee keessa kaayi. Wannummaan guddaan isaan obboleessa kee kana godhan maali? Dubbii tana naa himuu keetiin duratti ani akkamitti sirraa amana? Magartuu dhugaa keeti. Wanni obboleessa kiyya godhan seenaan dheertuudha garuu gabaabseetiin si hima. Obboleessi kiyya obboleettii isiiti jaalata. Qaceelloo jaalata ijoollummaadhaan lubbuu walii baasan. Saanaa takka waliin nyaachaa waliin barachaa guddatan. Garuu ammoo gaafa bultii ijaaruuf qophaa'ee inni warra isaaniitti itti dhaqu warri isaanii dide. Isiinis itti garagalteeti nama biraa heerumte. Obboleessi kiyya sababa saniif barnoota isaatii fi waan inni fuulduraaf nu yaade hunda dhiisee biyya san keessatti maraatee huccuu facaasee deemuu eegale. Sababa kanarraa kan ka'e anis obboleessa kiyya abdiin irraa qabnu baratee doktora ta'ee warra keenya fayyadeenee yaadaa ture. Garuu obboleessi kiyya gizee maraate. Sababa saniifin anis biyya tiyyarraa baqadhee biyya Arabaa godaanee laffe'ee warra keenya gargaaruu mudadhe. Har'aan tana garuu biyyaan itti baqadhe keessatti isiillee arge gizee intala warra sanii ta'uu beeke. Akkam si fakkaataa nijaasan baachuun qabu. An waan takka isiin jaaladhu isiin na jaalatti. Ammoo an maraatuu obboleessa kiyyaan fedhan san maraatuun deebiti isiis maraachuuf kanii yaada qabu. Kanumoonni jiru. Akkaan odoon hin dheereessin gabaabdutti maal si fakkaataati? Na dhageedhaa siif hin himaati. Na dhagee Yusuf. Yusuf laal isiin jaalalaan sirraa qabamtee jirti. Qabamuu keessa mucayyoon if wallaaltee jirti. Garuu taniin sii dhaamu. Ani sin gargaara, si cinaan dhaabbadha. Gaafa ati irraa qabamte immoo akkaan si godhu ni beektaami? Ni beekta. Eenin beeka. Tolcheetiin beeka saniif hin yaaddein. Sama bisa bernangkan ledirnya pula si gafat deh perwarna berarti narka dubbiin harkaa jijjiirte maal isaa? Eekoo siifin himaati mana seennee jira wal bobbohaarsaa taphachaatiin si himaati. Maal jedhee? Barwaasa waa beekuu fedhe. Balaan obboleessa na fakkaatullee waan qabu. Mee Hosee gattaa himee ni haasoo hin hafottu asirra taa'e. Akkamitti hin qabne duuba eenyu si hojii wal fakkaata? Obboleessi. Taa'e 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 taa'e. Ayyee dubbiin maal seetee yaa bareedduuti yaa bar maal hin beektaa? Dhalaa tanaatu beektaa akkanumatti narraa qabamti beektaa maaliin godha gaarii an sitti hijibuun fedhu beektii ati qofaan itti hijibuun fedhu ammoo dhalaa biraa akkanumatti ruuhii tana keessaa guuree deema. Kanaafuu laal annaan ati sitti hin kijibuu dhugumaan sitti himaati. Ani waan dhugaan si jaaladhu jecha ati sin sobuudhaan. Duuba dhiira nam dhalaa hedduun jaalatu maal itti godhan gisuma ofirraa si dhiisuu naa wayya. Booxillee suma jaalatan yoo namni suma jaalatanis jaalachuu dhiisa isaanii. Lakkee akkas hin jeen an laal dubartii takka si malee laal odoon fuudhee jiraadhe ta biraatu nin dhiisaa guutumattu suma laal. Akkas taanaan ati amantii qabdu gartee booda anallee dhalaan tanarra bareeddoo dhufte ana hiiteetuma isii fuuta. Ati dhalaan na jaalatan jechuu jirta bara ammaa akkanatti sadarkaa kee ol fuudhutti jirtaa sababa dhalaan si jaalattu jecha boodallee si dhamanuun. Namaaf irraa dhaabbachuu na wayya nama akkanaati irraan. Maaliif dhaabbattas akkamitti akkaneetta isaa narraan tana naafeetini bashannanayyeetiin fidee nurraa dhiisa haara nama keessan kaasanii. Saati osoo ati fuula kennuufi baattee namni akkanuma lafa keessa jaalata sirraa fuula argatanii. Jaaladhu naaf hin jaalattu eedanu dabarsinee waan hunda haasooyinaati boruu haasooyinaa. Laa wanni akkanaan ta'u. Lakkee eedanu amma akkanumatti bulfanneeti boruu haasooyinaa. Amma haasooyinee fidheeti dubbii tana gara tokkotti baafnee achi booda waan murteessinu malee akkanumatti waan murteessinu. Lakkii dubbii otoo murteessine eedanu rafneetuma boruma haasooyinaa. Laa birrinni eessa dhaqaa miti amma waan himtu miti yeroon giseen ifirraa eenyu onnee ta'e keessa jira onneen nama takka nama tokko malee hin qabattu ati akkamitti dhalaa hedduun onnee ta'e keessatti eenyu jaalattaa eenyu dhiisan beekamu. An arra yaanni kiyya qalbiin tiyya sumarra jirti an arraan tana haasawaa hin danda'u. Arra harruma qofa. Arra haasawaa hin danda'u arra bullee boru sirri ganamaan siyaasa. Arra qalbiin tiyya na bira jirti qalbiin tiyya arra na bira jirti boroo arrumaaf. Boru si wajjin haasawaa arraan tana ammoo arra waan haasawaan barbaadu haa takka. Naafeeti ammaan tana akkanuma bashannanuma malee. Boreesin. Maal taate isaa asaantii tiyya. Ariifatee gaasa bashannana irraan tana nu jalaan balleessin gaasa. Sa bashannana irraa maali jettaati ariifatee naan jettaa minumaa gowwaa ta'ii naan jechuu barbaadde ammatti gowwaa ta'ii naan jechuudha hiika isii jechuudha yoo ta'u dhugaa fudhanne yoo ta'u sobaa fudhanne malee ati amma waan murteessinu amma edanuma murteessinee har'umaan tana ammumaan tana keessa irraa deemu. Abootoo si galuu akka nama siin galeen ta'een kaasaa maal isaa namaa beeki gaa nuti siyaanneeti halkan kana dabarsineeti bakka boru siimna jeemne maali gaa. Duuba ati akkamitti dhalaa si jaalatte osoo as bira jiru akkamiin si jaalatan akkamiin si jaalatan. Duuba san mirga isaaniiti an akkamiin nan jaalatin ajeetiin addunyaa hunda waraqaa baasee na qaba. Mirga si jaalachuu na biraan mirga qaban an qaadhimaa qabaa an namaan boruufitti deemuu qabaa hin barbaadu sinii maal jettee itti himu. Mirga dubartii eegaa jaan akkamittiin dhoorkaan mirga dubartiitiin eegatan na jaalattees amma edanu kalaas rafnee boruu. Isaa hirriba maaltu na qaba waan akkanaa dhagaa. Hirriba eessaa hirribni ijara na dhufa osoo haga fedhe gangalachaa bulee hirribni wayiitu nan qabu aniiti dafiitti natti hime. Ati akkamitti jaalachuu danda'anii akkamitti fuula kennuu dandeetta isa wal argita? Arra rafneetumaan olii borurraa eegalee akka isaan nan jaalanne ittiin hima hundatti. Akkan dubbii tana siin gaggaafanneef rafuu feetee miidhattee hirriba jalaa rafuu feete dubbii jala ta'a. Walumaan rafnaa bara. Magartuun akkamitti si beekte? Isiin akkuma dhalaa birootti si jaalatti. Magartuun beeku isiis hin beeku hin jaaladhu qubaas hin qabu magartuu tana. Duuba nagaa fayyatti mitiyyoo nagaa san hundi akkanatti akka nama maraatu deemu taati. Faan bara. Isiin osoon guyyaa sana akkasii karaa saniin dhufee fi firraa ofuu baadhe ruuhii tana na keessaa baastii bara. Magartuu an sana akkamittiin jaaladha saa? Akkamitti jaalanne akkamitti ammaa silaanaa jeesti silaa akkasitti karaa saniin siistama uumee firraa ofuu baadhe jechuutti jirtaami wal beektan jechuudha kan akkamitti geelee xiyya qaalii wajji sanuu geelee an akkaan jaaladhu waliin akkanatti ilmaa wal jaalattee akka nama hin beekne akka taata. Sabar isiin joonsiinaa dhaggeeti magaalaa guutuu sodaata sanumaa fi baranii saniin sodaadhu malee isii wanta biraa seete jaalala seete numaan sodaadhaanii isiin. Akkamitti sodaatta? Anuu maaliif sodaatti? Anuu sodaadhu. Dhugaa manaame. Manaama miti bara maa jala diimessitee namni hundi si sodaataa jechuun jirtaa bara. Manaama. Laala mana dhagee abdataa. Waan guyyaa guutuu na bashannansiisaa oolte fi waan naa goote hundaafuu galatoomi. Amma an haga dubbii sana adda baafadhu qalbiin kiyya sinaa mamu diddaa jirti. Niin deemaan amma. Akkamitti deemta guyyaa kana? Laa boruu deebineeti dubbii sana adda baafannee dhugaa jirtu ati lafa keessee akkasii haga wal amannutti wanti akkanaa jiru. Guyyaa kana hunda na bashannansiisaa oolte bashannanni silaa harkanii kanaatti tolaa akkamiin na dhiistee? Galatoomee magaalatti guddaa qabda. Itti deebina kasaniiti guyyaa biraa walitti deebinee boru ganama dubbii sana adda baasee. Intoo akkam? Isiillee fidee wal biratti wal gaafa. Intoo. Akka isiitti wal beektan. Wajjuma bulleedhan. Na dhiisteen deemtu akkam qalbii Laa sakatabeetiin jira. Sii geeleetti yaafee ana irratti jaalatu bira inuma hin bulu. An qalbii sakatabeetiin jira eedan hun deemtu akkam? Hin deemaa na gadhiisan deemuuf hin deemaa faas deemaa bira. Walumaan teenya. Dhiisteen deemini birma bulu haa. Ee bargeelee adda kana nurraa adda baasuu jira. Kun abdataa miti bara. Kun Yuusufii bara. An abdataadha abdataadha Yuusufiin Yuusufan. Ati abdataadha. Abdataadhaati. Abdataadha isin deeman ni ibtaman himtu. Yuusufiin. Abdataadha. Yuusuf. Haa Yuusufii. Ati Yuusufii. Ee Yuusufii si abdataa si. Yuusufii si abdataa si. Lameenuu simachuudha. Ee anuma. Abdataa fi Yuusuf illee moo? Anuma. Eegasiifu nama tokko ta'e kootu eega nama lama taate gaafatti nama tokko taate nu keessaa nama tokko argatta. Nu yaasii. Lakkee magartuu.